Atete saa nuwa toltu, atete nama nuwa toltu, atete ndula nuwa toltu, nuwa mulkesitu. Torbe reifanna malkar sadetta ne kan kabajamu rech malka atete guya boru magala bura yutini kabajamam. Abbangada gobana hola folle kero karrefi hojjato tamotumma magala bura yu bakka reifanna malka atete targamun kulkulle san ebbisun gaggesan. Kero fi karrenis bakka malka targamu daggala tora malka juru chirun kesumota ufanif mijesuf akatum san himan. Recha malka atete kan sawe fanne. Kopi recha kana rati wato koto kosi sresu dafa sitar gamnera de galana na kana rajuru kakasne kuno kuma argamu gubajira safara kana undu ma kulkulle sajira chu tuna no kenya kulkulle sine isaboru tip sakatte saitti fufu ambar banuf no do kana targam guyajala bulti recha malkate tetisi bulchin samagali chatti marin panali ta ameram tigafatama wajira adaf tourismi magala burayu obo dalasa gudisa ke sumo targamani bagana gan uftan jechun erga bagagesan aman baga nagan uftani bagajala bulti ayana malka atetetin isinganjala kantiba bulchin samagala burayu obo salamun faye malkate te yero gammachufi kenna adda sirni gadanu badaset kabajun kenya adda isagoda jadan Kuni jalka bawantai gana rajiar kuna aftenya. Rajiar ku kanden de nyumoto kumbang kenya kan mati ojime. Oromo ni wale kefat. Ofi kenya wancap suyonis. Jaba kenya ojabe fane gana adinya hirir sura aftem na kuni buda kenya tuima. Mwanchu mwanna na mwawatame kan doktara bi yimiti. Kenna ummata oromo tif wakni kenne. Kalesuma oromo mwawata. Harra rechi malka tetes. Akuma malka wambra kanora finfinne ora arsade tikabajam bekamti argate darka biyat darka oromot saba fi sabla mota hunda wajin kabajudan wajin ojjecha jirten waji bonsa saba kana matawol kabachi sudan dawante akuma ora finfinne naga anjal kamne naga antumure kanora arsade naga anjal kamne naga nakatumure kamalka tetes dura sa yege Yeroo anjal kababee nagaa nakka tumuram carraa kanaaniin waamicha keeyyarra deebi'ee isiniif dhiyeessuun barbaada. Keessummaan kabajaa hoogganaa taanaa biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa obbo Admaasuu Waggaarii malkaan ateetee ayyaantudha jedhan. Irreechi fuula duraa galmee hambaa addunyaa UNESCOtti galmaa'uudhaaf qophaa'aa jira. Kanaafiyyuu kana yeroo goonummoo duudhaa irreechaa eegne addunyaa fi miidiyoonni addanatti argaman guutummaan akkuma Finfinneetti mul'imni. Akkuma horaar sadeetti mul'imni malkaateetittis daballee mul'isnee caalmaatti sona irreecha keessa jiru addunyaaf beeksisuu qabna. Marii paanaalichaas qorannoo malkaateetii irratti kan hojjetan obbo Abarraa Bakaruu fi biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaatti qorataa aadaa fi seenaa obbo Sintaayyoo Tolaatiin dhiyaate irratti mari'atame. Sirnichas artistoonni baandii burqaa buraayyuu weelluu garaa garaa dhiyeessuun hirmaattota bohaarsan.